namni keenya barachuun jaalatu ati barsiisuudhaaf maatiin qabtaan aan jedhan. Ani immoo dhugaa natti hin fakkaanne. Osoo wanni jara jedhan kan dhugaa ta'u taate yeroo hunda viidiyoo kee like share jala deemtanii koomentii jabaadhu naan hin jettanii turtan. Maarree guyyaa har'aa immoo waan ajaa'ibaa isin barsiisuu dhufe. Jechoonni yaadni isin barsiisu kun akkuma jechoota yeroo darbe sagalee lama qaban. Hiikas lama qaban jecha akkana wayita laata tokkum. Garuu hiika sagalee jijjiiran taanaanii hiikni isaaniillee waliin jijjiiramu. Mee haalaan heteronyms jedhama. Jechoonni barreeffamaan tokko qubeedhaan tokko sagaleen faallaa akkasuma hiika garaagaraa qaban maal jedhamanii heteronyms jedhaman jecha. Taayigan inni jalqabaa kun bear jennee dubbisa. Kanaaf yoo ta'e maal jettanii dubbistan akkana dubbisutti bear jedhaa dubbisaa jecha. Bear yoo jenne maali? Bineensa bosonaa akka ta'e dibii jedhanii I think afaan Oromooti dibii jedhama. Kana jecha maali? Bineensa iddoo cabbii iddoo qorraa tokko fa'aa gogaan isaa adii guddaa kan akka leencaa ta'e leenca fakkaata qaama. Yaa garuu dibii jedhaniini namoonni sirriitti bineensicha beeku barbaadan sarchi yoo gootan isinii dhufe jecha sanuma. Bishaan hin daakaa isin duukan fiigaa mukan gora. Yaa nama wal'aansolleen qabata ni beektan jedhee yaadu. Adii qofaa miti gosa baay'ee jira akkuma naannootti jecha. Bear jennaan isaa. Garuu immoo yoo bear jenne immoo hiika jijjiira. Bear yoo jennee dubbisna amasitti bear. Bear yoo jennee amma akka eetti dubbisatanii aartu sun ta'in. Bear jennee yoo dubbisne maali? To tolerate. Tolerate jecha maali? Obsuu. For example, let me know I can bear asirraa madaa qabdanaa jennu madaa jecha maali? Wound. Madaadha wound jennaan. So amma namni qoy madaa kana si hodhuu fi obsi yoo siin jedhan maal hey can you bear? I'm about to what? Stitch your wound. Hodhuu maal jedhama? Huh? Stitch jennaan jecha. Tole? Yeah. Waan biraa hodhuu miti isin yeele gogaa maalii kan wayii hodhan. Alright, good. So, bear. Inni kaan hoo, wind. Wind yoo jenne maali? Qilleensa agarsiisa. There is a heavy wind. Qilleensa jabaatu jira. Akka malee qilleensa jabaatu jira. Yoo jechuu feetan, there is a heavy wind jettanii. Namoonni barachuu feetan, namoonni viidiyoon kun isinitti tolee barachuu feetan. Lakkoofsa kanaan nu dubbisuu dandeessu. 999 Viidiyoo kana share godhaatii akka namoota hedduu bira gahu gochuun dirqama keessanii jecha. Fedhii koosonteen dirqamaallee maaliif jennaan kabara hiriyoota keessanii nama isin jaalatanii nama akka gaariitti itti fayyadamuu barbaadu jira. So jaraa fi warri isin share gootan ofiillee itti fayyadamaa jirtan waan ta'eef jecha. So amma maal jenne wind yoo jenne qilleensa agarsiisa. Wind yoo jenne immoo maali? Sa'aatii haa jennu. Sa'aatii yookaan kunis sa'aatii haa jennu. Sa'aatii yoo isinii dalaguu dide maal gootan? Dheertuu takkan qabaa, gaabuun qabaa, xiqqoo qaba. So walitti isin akkana gara gubbaa maraa kan akkana maraa deemtan maal ta'a? Ofirra naannayaa deemaa mire. So maal godhaa jirtan? Wind godhaa jirtan. Wanta wahii naannessu jecha. Naannessu maal jenna? Wind jennee dubbisa. Bubbee yoo ta'e wind jennee dubbisa. Inni kaan hoo close. Close jecha maali amma? Tokkoffaa cufu. Close your phone yoo jenna bilbila kee cufu. Turn off your phone bilbila kee cufu illee ni ta'a. Garuu immoo closing kun hiikin isaa biraa hoo very near kaluudha dhiyoo jentanii naannoo gariitti kaluullee jedhanii. So manni keenya hospitaalatti kaluudha. Our home is close to hospital. Manni keenya akkasitti dhiyoodha kaluudha jechuu dandeettan close jechaan hiika lama qaba ammasitti. Inni itti aanu object wal fakkaata so kun sirrii wal fakkaata. Object yoo jenne material meeshaa agarsiisa jecha. Objectiidhaan meeshota jecha meeshaa garaagaraa haa ta'u object jennaan jecha. Object yoo jenne immoo maali? Falmuu. Walii disagree jechaadha walii galuu dhabuu. For example mana murtiitti argine yeroo baay'ee maal jedhan? I have an objection. Hey Mr. Speaker, I have an objection. Objectionii qaba. Falmii qaba. Yaada faallaa qabaan. Objection jennaan. Objection yookaan object jennaan. Object yoo jenne meeshaa. Object yoo jenne hoo mamii yookaan falmii yookaan walii galuu dhabu jecha. Inni taan hoo record jecha maali? Record jennee yoo dubbisne maali? Sagalee mee record godheettanii beekanii record jennaan jecha. Record yoo jenne immoo maali? Record yoo jenne
Riikardii jechaan galmee. Namichi sun riikardii ajaa'ibaa qaba yoo jettan kanuma amar jechuudha kana tokko lama dhufama. Riikardii ajaa'ibaa qaba. Qananiisaa Baqqalaa riikardii ajaa'ibaa qaba. Goolii baay'ee galche yoo jettan amma riikardii jennaan. Akkasuma riikardii jechaan faayila yookaan galmee. Mana kitaaba maalii mana sanada maalii kan yoo neefdamaan galmee jedhanii galmee akkasii riikardii jennaan jecha. Record. Object. Close akkuma tokko dubbifamaaf. Wind. Beer. So guyyaa har'aa waan ajaa'ibaa baratan jedhee yaada. Amma booda akkaataan jechoota kanneen itti dubbisan wal harka isin jalaa akka dhoofne abdii qaba. Akkasuma ijoollee akka keessanii yookaan hiriyoota akka keessanii, barsiisota akka keessanii, hojjettoota akka keessaniiti sheer gootan jedhee abdii guddaa isinirraa qaba jecha. Waan gaarii dalaguu irratti namni isin dursu waan hin jirreef sheer godhaatii fi biraan naagaa isin jedha. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Hasta luego.